Argafuun akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kun oduu Oromiyaa Global Media irraa isinii tamsa'aa jirudha. OGM Oromiyaa Global Media. Oromiyaa Global Media. Oromiyaa Global Media miidiyaa uummata irraa uummataaf dhaabbate yoo ta'u, miidiyaa eenyummaa, seenaa, duudhaa, hawaasummaa, dinagdee, aartii fi ispoortii uummata keenyaa bu'uura godhachuudhaan tamsaasa qabatee dhufaa jira. Oromiyaa Global Media oduu fi odeeffannoo biyya keessaa fi biyya alaa yeroo dhiyootti qabatee isin bira gahuuf jira. Dabalataan miidiyaan kun sagantaalee tamsaasaa irratti qulqullina kan bu'uureffate yoo ta'u, miidiyaa uummata irraa uummataaf dhaabbatedha. Oduuwwan ispoortii, oduuwwan haala yeroo irratti hundaa'anii fi oduuwwan dinagdee akkasumas hawaasummaa yeroo dhiyoo keessatti qabannee funaaf ni eegama. Oromiyaa Global Media uummata irraa uummataaf. Egaa yeroo dhihootti nu eegaa jecha miidiyaa hawaasa Oromoo biyyoota addunyaa garaagaraa irra jiran hirmaachisee uummata isaaf dhaabbate kana jabeessaan dhaamsa keenya. Oromiyaa Global Media uummata irraa uummataaf. yeroo dhiyootti nu eegaa jecha Oromiyaa Global Media wajjin turtii gaarii. OGM ummata irraa ummataaf.